An keetiin deema. Ta'e bira baasii baasii. Baltoo biraan baasa argadde Suudii harki akka sibiilaa kana jabaata. Yoo si godhanii kana godhutu jiraatti. Siirii tamaanii haasoftu satti ni dhamaate moo? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa bakka jiraattanii asoo ni gartan na biratti. Mucoon tun diliidha gaa'ii ibsaan bakka hafla godhaaf jeewatti bakka dhiisuun deemu bakka inni yaani ibsaan ana akka waan birarra yaadu deemu na fakkaataa, yaani akka mataa kiyyatti. Haflaan godhaaf maal jeeta gareef wajjin gabbaanee jechuudha. Isii jalaa wachiise as mana fide bira jechuudha. Maaliif na fide dubati yoo? Kaameraa yoo maaliif kaa'atte, maaliif na fide? Ragaadha arguuga. Maal arge ibsaan moo? Ibsaan Maal si godhan darbu? Ati amma viidiyoo inni raabduuf akka ammallee na arku naaf yaaddeeti moo ifiif yaaddatteeti moo amma ibsaan akkam asin joof bachiiftee isin na fidde? Laasii yaadeeti. Maaliif na yaadde? Maal na yaadde? Ibsaan Ani haflaan daldalaa ta'e Eh. kun siirisii godhee kun akka fedhe si godhu jira namni. Kamtu siirii na godhe? Aashaa siirisii godhe. Ibsaan Goone natti. Uff. Inni yoo na Goone dhiisee. seenatti. As maaltu si godhu jira? Maaltu kana na godhe? Ati maal hallatu? Ati maaltu kana na godhe? Maaltu kana na godhe dhageessi? Maaliif na bachiifte ibsaa jalaa yoo maanta? Ibsaan haflaan godhaa fi yoo jedhati as na fidee na tafa deemta. Mana godhu xiqqaa kana keessa sanuu. La kana si hara isaa mana si Haa? kana si hara isaa. Kana maatiin biree uummanni. Kayoo. Obbo. Qaba mucaa saayiba kiyyaati amma. Duuba mana saayiba. Arras bulleetu. As bulleeti. Si wajjin as bulaan. Buluu qaban. Ani buluu uti ati atiin kun baala jedhamoo. Akkasin na cafeetee dallee ammallee eessaa jira. Koota siin baasa qorraattee akkasin na harkistee. Narraa qaxxaa'e boo'uuti. Hayi. Maaliif nas fidde natti himi meete maantan? Ee, maaliif na fidde? Daanii kun galatan qabu sa. Galata maali? Akkam wanta kanaa jettu. Maaliif na fiddee hin deebar? Waliin si fidee immoo. Ani isaan bira akkatti na cafeetu sanitti akkaan hin cafeeme. Ay, uleen ta'uu isa sanirra si hoyyaa dhaggeeffadha. Hay, Yoom na cafaqe akkatti na cafeetu sanitti? Halkatti si tumsu nana. Ana biratti. Si biratti. Akkatti na cafeetu sanitti na cafaqee? San caala si cafaqee kun hordoftoonni argaa. Hee? Wallaa san caala si cafaqee. Bara akkatti na cafeetu sanitti na cafeene siin jee ibsaan ati maal taatisa? San cafaqee. Warra ija naqa warra ija hin qabne kan harkiyya taate malee akkasitti ibsaan na cafaqan jiru. Akkatti na cafeetu sanitti na cafe. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Wallaa ibsaan si cafaqee. Ati Yaaboo mataa na Isin dhalaan duraan nama dibsin godhu feetan boo. Dibi sin godhu. Bari ibsaan takka akkatti na cafeetu sanitti na cafeene siin Maal jee. akkanaa? Ani ammaan tana ulee ibsaa irra naa jirte. Ani ibsaa waan takka na godhuu hin danda'u. Nama isa si jalatti kun ijoo siin ta'uti. Jiraatami na bachistee na fida hayati maal taate seenyi maal ta'e? Egaa si yaadu irra hamtu sirra yaadu si yaadu. Maal na yaadde naaf yaadde na Si yaadde moo na si yaadde waan tokko onneti na yaadde hin jiru na yaadde malee wanni tokko onneti na yaadde hin jiru. Telefoona kiyyaa fudhatee kutee ibsaan ayyeen akkam abbaa kiyyaa ta'u akkam abbaa kiyyaa ta'u. Nama wanta kana bira tola ooluuf irra yoo hamtu itti yaadde irra wayyaa. Maaliif tola naa oolte tola kam naa oolte Hamtuu si yaadu. akkana na gootee Akkam si godhan, akkam si godhan. Karaa na bachistee as na fiddee mana saayiba yaadde. Osoo hin jiru. Hai amma na kabaluu maal dubati maal narraa qabdaa na cafee ee? Waan fedhiiti. Aboo deemu gali jaartii jafa gaanne cafee hunda qabdu inni maal keessa? Maalati? Ati maaliif na fiddee maaliif na fidde ee? Maybe waan si fidde. Maaliif na fidde naa Waan fedhe. Maaliif waan fedhe? Magana si dhiisuu danda'an maal fidde? Maal fiddaa? Si hunduse. Akkam na goota? Akkam fedhe. Na tumta? Sintumaa si akkam fedhe sin godhe. Wallaahi an biratti hin du'e. An keetiin deema akka mana kana keessa. Si godhan sun suraan hiramini. Siirii maaltu na godhe sa? Tagaafattii sangaa. Gaafa kam? Ta'aashaadhaa fi ibsaa afaan hundi ishee akkasii yaamanii si godhan san kan yaadattami. Ni haramfatte san. Ashaa ibsaa yoom see kana yaama yoom takka ibsaa yoom takka ashaa kana yaama. Maaltu bara suurri jiru duuba maal suurri Maaltu ni shakkee bara ni maali shakkee. maali? Yaani yoo si godhanii kana godhutu jiraatti. Siirii tamaanii haasoftu satti ni dhamaate moo maal? Yoo si godhanii kana godhutu jiraatti. Siirii tamaanii haasoftu satti ni dhamaate moo maal taate Saudi? Tamaanii haasoftu siirii tamaanii na godhan. Ibsaan fi na cafaqa waan inni na cafaqe ani si himuu hin danda'a. Maal? Jaartii tiyya ilmoo si irraa baasee jeen irraa baasuu deemtaa kan inni baasee jeen na cafaqe malee saniif hin biraa deema malee waan biraatiif biraa hin deemna kaara deemee Ilmoo si. sanoo qabu jettee miti. Amma baguma qabaatiin ilmoo sanoo. Dantaa isaanii tireen nequ. Alhamdulillah. Hin qabu jettee miti. Eh? Ilmoo hin qabdu nama. Gaaftee irraa. Ammoo anaa miti bara shabaana. Ashabaan nasa. Eh, haanni qaba gaa. Maal qabdu? Ilmoon hin qabareen. Wayi. Eega. Tamaami. Ibsaa yoo. Kalee galgala baasee naan hin dhugasee bee. Baasee naan jenne. Eh? Baasee. Yoom na gaafadha? Baasee ammoo isin fuudhan na fuudhan naan jenne. Simoo. Eega. Uudi mana asirratti an akkamittiin si heerumu? An bar si heerumuu dhiisii nama akka keetii kan ijaanuu si laalu. Uff. Maal ta'e? Ati maali? Ati maali? An bar ibsaa hojii biraa deeme. Ibsaan maali? Ibsaan maali? Ani yakka bineensaa kana akkanatti maal ilaalta? Maal sun maal fidde? Eh? An nama kanaa kan guyyaa takkaa bira taa'uu hin danda'u ree. Akkas hin waan kanaan. Waan kanaan ayi na cafaqu maaltu fide? Abbaan mana kanaa jiru duuba. Abbaa mana kanaa Eh? ni jira. Eessa jirtu? Asuma hin jira. Kana san kai. Maal irraa fayyadu mana irraa? Maal fedhe? Eh? Maal fedhe irraa? Mana kanaa jaa fakkaata mana naaf daree duuba. Mataan na dhukkubu jiran jee. Bari ulee teeti si yaadee nama jalaa si cuusi bachiisa. Bara aflaan godhaaf jee malee nitti maal jenne inni. Ati aflaan sun maali beeyi? Akka mataa Aflaan. aflaan maali beeyi? Aflaan nama godhu. Hawaa nyaata ni beektaa? Gammachuu beektaa? Eh? Kun bara aflaan harama jabaa haynis ni jiru. Gowwa ati gowwaa sammuu si yaaddu. Eenyu na cafaqu? Isa dha. Ibsaan nan cafaqu. An ibsaan abadan nan cafaqu. Nin beeka gaa dhibbarraa dhibbatti. Maal inni kana waan jiru mana geenye. Ati maal taate? Waan inni Waan mana takka geessu. taane boon. Inni maal teessoo? Hawwi na fixu yaani mana jaama kana keessa na fidee. Kan biraa baasee. Hin baasu baaltoo lafa irraa taa'in irraa maal ta'e inni. Ammaan tanaati yoon deeme hoo. Kan biraa baasee. Hin baasu firraa. Ati ammaan tana nin deemaa yoo dhiiste hoo. Kai bas biraa. Amma na kiyya taa'uu. Kai bas biraa. Baas ofirraa maaltu siin ga'e? Maaltu siin ga'e? Mee maaltu siin haqee hin deebar? Kai bas. Mee maaltu siin haqe jireenya kiyya keessa? Ayo. Ee Si yaadeeti malee. Maaliif na yaadde? Rakkinaaf hin seenne Mee jireenya. maaliif na yaadde? Amma ibsaa jalaa na bachiisuu Akkas. qabu maali mee? Isa jedhama. Ee Jawwaala eenyu si arge? Isuma sana barbaade. Ee Eenyutu arge? An Si tan eenyu barbaade arge wal? Atiree ifiif mana kiyya dhuftee mare? Ayyo. Ibsaa si yaamee mare? Ah. Mikinaanni yaamte isa jalaa na bachiistuuf maali? Si hin ta'u. Eenyuun naan ta'a? Waan si godhu deemu ni beektaa? Hmm. Ha? Hmm. Isiin dhiisuu yoo jira. Iccitii isaa naa qofa malee kan beektu. Maal? Harka duubatti hidheetin haflaa godhaa fi haflaa natti baanta immoo qofa nyaatanii miti gowwa. Haanaa godhu hin jeebar maaltu si naqe saas? Haanaa godhu maaltu si naqe hin jeebar? Haanaa godhu haflaa Maal lama. si godhu? Haa waan fedhe haana godhu haanallee cafaku maaltu si galche? Maaltu si galche? Na galcha. Maaltu si galche? Na galcha. Wanni tokko wanni si galchu hin jirtu. Wanni tokko wanni si Na naqu hin galcha. Fide amma kana waan takka dubbii matti godhan. jirtu. Dubbii maaltu fide saa? Ani ana cafaqaa oolu huleteetiif nas ta'a. Kontiraata na fute moo na bitte moo? Haye inni maal ta'e? Sirbin na lakkee. An feetiin deemu. Gattaa bira baasii baasii. Maaltu ofirraan baasaa argattee si uti harki kee akka sibiilaa mana jabaataa waan taate isaa. Gattaa gattaa. Ati harki kee silaa akkuma namaati. Olti gattaa. Hayyeen baatoo ofirraa baasuu deemu ana gaddiis. Olti gattaa bira baasii. Baasuma. Asmataa inni ofirraa baasa. Baasii. Ol kee ofirraa baasa habaasoo. Asmataa bira baasii. Ha? Qixaaxa. Qixaaxa maali? Yaa Rabbi yaa kan ta'a. Saatiin kun fayyaan qabdu udi. Baas tabi baas. Way si dhalaan ammaan tanaa namni yaadee fi nama yaaddi. Maal naa yaadde? Namni budaanii way. Maalis jalaa nyaadde boo budaan? Ilmoo takkittii qabdullee feetu sirraa fudhattee waan biraa tas jalaa nyaatan hin qabdu. Ano san si way beektaa naaf beekata. Yaa? Naaf beekata waan fayyaa haatu waan isin. Ibsaan maal si godhaa amma kana ibsaan dhiisii irra. Jalaan eessa? Maaltu si naqe sa? Jalaan eenyu? Maaltu si naqe hin jedhamu. Katayyaa gurraacha namatti goota maal si godhaa waan irra. Ati mana yaaddeeti moo silaa ibsaa sinna yaamteeti ibsaas booda dhufu jira. Laas yaadeeti malee ibsaan sitti hin dhufu. Kanaaf mana kiyyatti hin deebi'ee naa yaaddee jiraatti. Hati deebita. Mana wariyaa manatti galuuta sun. Ee Ha? achitti hin deebi'ee. Nama firra baas. Asumaan raftaa akka labbatti ani asumaan hin rafu. Asrafu maaltu fidere? Mirgan qaba. Wallaahi wanni mirga qabdu hin jirtu. Hordoftoota kabajamtoota kan nyaatu Mirga guutuu qaba, mirga guutuu. Baalagee ittiin akiraatti jechuudha. An baalagummaa Ani qabu. waan akkanaa kana irraa An baalagummaa takka hin qabu. Isin dhugaan isin- Yoo inni na yaade illee ibsaan waan fedhan Sanatti ni jirus. Maaliif sitti maaliif kaameraa kan jedhamu? Egaa kaameraa irraa dhaamsi. Kaameraa irraa dhaamsi kasamaan taate. Ati maal cafa kufeetsa? Maal irraa barbaadda? Maal irraa qabda? Waan fedhiiti. Maal irraa qabdan jeebar? Maal irraa barbaadda? Way. Hoo jaarsa kiyyaati maal irraa fedhee qabu? Maal na cafe? Ee jaarsa. Ibsaa ibsaan lee. Sahaadeen. Sahaadeen. Kaadee anillee. An sahaadeen. Ani ibsaa miti jaarsa kiyya. Maal na cafe? Ee jaarsa. Eh? Ibsaadhaan mira. Hin qabu. Hin qabdu. Hin qabu. Duuba jaarsa jettee kijibte garee. Jaarsa kiyyaas hin Wanni jedhu. kun ho'i. Isaan nama- Saati afaan makka baasute afaan keewwan afaan akka goyi. Afaan waan fedhe haa ta'u maaltu si naqeeti? Inni maal ta'e? Maaltu si naqeeti? Jireenya kiyya keessa maaltu si naqe? Maaltu si naqe? Hayi akkaan fedhe ta'uu danda'an mirga hin qabu. Maaltu si hin ga'e? Ajaa'iba qabda namaa wayii. Siirii maali haasaa siirii hin fusirii deddeebi. Isin duti amaa nama miti waa'ee kanarra isin galgalu maal si yaadeetin namni kan jedhu ammoo yoo namni ammaan Na yaadi boo na wanni tokko inni na yaaddu jirtani. Inni maal ta'e? Wala sun akkanuma akkana see miskiina see malee si yaada akkatti si dhiitani. Maaltu na dhiituuf direen? Miila na tokko qabda ta? Wala sin dhiitu fuula Mee na dhiit? Hayi walaa miila kan huccu siraa murina. Maali na wallahi fuula miila lafa kana. Maaltu afaan na kaa'uuf deetiin kun maaliif na lolaa otee qamaan narra qabu? Ati Ee maal narra ana si yaade kana naasu jirtaan si yaade si fidee mee gubbaa kan jalatti beeksisa qabu? Deetiin si fidee Kan inni silaa manatti galchaa fuula akkasii yeroo hedduuti. Haana godhu. Kijiba. Wallahi kijibu dhugaa rabbiiti. wallahi. Maaltu dhugaa rabbiiti? Inni Haanaa akkasii godhu deema. haa godheetu mana harka. Eefa akkas taate inni haanaa godheetu mana agarsiisu. Afaan makka deddeerata. Haanaa godhu hin jedha afaan deddeeratu maaltu fide? Asii godhu. Ee Wallahi. haanaa godhu. Dhalaan duraanuu harreedha akka namni akka dibbetti mufeeti. Hin beeku. Ati yoo si waan dhiisu jira. Asantu. Cafee kee cafee ta'e. Ee Yoos tuqe. amma na cafaka jirtu kun maali? Ushuu bira kan suqan an akkatti na kan sitti jira mana suqan kan sintu hin Kan kabatu jirtu. Wallahi sin dhaina nama kana. Mee dhee? Ayi ni maal ta'e? Ayi. Sin dha nama kana. Maali dhee? Sin dha. Mikinaanni itti na dho'isu maali? Mee maali? Kijibin an kijiban fedhu. Mikinaanni itti na dho'isu maali mee? Maal akka kijibdu? Kiyyu maaltu fidanii kun wanni si fidee fi waan bira si yaadu sun taane. Waan bira na yaadu Maal na fidee si maal na maal si fidee maal na fidee maaliif isa yaadachiiste? Wallahi yoon barbaade kan fedhatu godhan. Akkam goota? Akkam filattu. Kan baratti hin du'e. Baratti hin du'e. Tanaaf isa Eetan. Eetan. uffata guutuu sirraa isaan qullaa jedhaa bayyuu barbaade. Qullaa maali? Qullaa maali? Qullaa akkas dhaabee akkatti dhalate. Lubbuun na keessaa ba'a malee akkam naan dhaabdu. Ayyayyaa. Angalu. Sin dhaaban jedhe abdii waan firaa hojjetu wallahi sin dhaaba. Maaliif na dhaabdu mee sababni? Ati moo? Mikinaanni itti na dhaabdu maali? Yoon irraa qabadhe yaanii Deemi ilmoo yaanii. kee namarraa fudhadhu dura yoo dandeesse. Waa ilmoo xiyyaa sin galchuu dhiisee natti jira. Ee haaba dhiirummaan ta'e deemu irraa fudhadhu hin jee. Ana miskiina na argattanii bira kanaaf na cafa qufeeta. Ani moo? Eh? Ilmoo isaanii si guddisiisaa beekadhu. Wala dirqee yootti. Wallaahi wallaahi. Ani Ilmoo tamaali. Ilmoo irraan fadhee na yaadachiisin qaba. Laala akkatti maskootaan fudhee daddarbee ilmoo sanumaa. Ate. Eenyullee. Hojii nama dhiira taateen sila gaafsan. Dhaggeeffadhaa isin waan ta'an. Ani si yaadee maal fide. Mee maal na fide na himin deema. Waan biraatti yaadu finne ibsaan isii hafnaan si godhe duubatti cafa. Mana kiyyatti mana kiyya ibsaa bakka Akka naan jetti beekadhu. Bakka mana kana jirutti ibsaa mana gala fide. Yoo. Bakka ana jirutti ibsaa na fide. Si baasuu ofii ani wal isin garsiisuu fenne waan biraatti himi. Garuu eegan si wal garsiise booda ni dheerin tumaa naan jee hafnaan si godhe jedhin tumaa ati na bira deemi naan jee saniif hin jalaan si wajjiisi. Akka inni hamtu sirratti hin yaadne. Wallaahi ati na biraa deemsi hin jee yoo madda baatan siif inni deem makiinaa fi jettee hin kunne inni. Inni hoo? Ee. Duuba akka inni fidutti kas jalaa si beeksisee marii amma jirta reefa isee jirta amma isee jirta. Dhengadde eeda isee jirta amma isee jirta. Maal ta'e? Mana kiyyaan jiraan jee bar duraan. Mana keetii? Ee. Mana sana deemuu feeta? Ee. Maali maaltu sin arge? Deemuu feeta? Deebi'uun badee mana kiyyatti. Anaan tunarraa badnaan man deebi'aa ture. Kiyyaan sunoo? Kiyyaa kan. Si bira jiru sun hunda. Kiyyaa.